Tuultuu tulluu taati. Uumamaan argame gaddaa fi gammachuun akka jiru beeki du'uu fi dhalachuun akkuma jiraattu du'uun si eeggata kana qayyabachaa jiraadhu beekkata. Waan kuni dhugaadha mee quba qabaadhu akka maqaan kan kee hin duune jabaadhu qaamni kee du'ullee maqaan lafaa kaati ol kaawwadhuu tuuli tuultu tulluu taati. Hin danda'a jedhi hin danda'uu haqi waan dansaa hojjedhu waan haaraa kalaqi. Fudhadhu tarkaanfii sammuu kee ajajaa kalaqa kan keetiin argadhu kabajaa. Keessoo kee gaafadhu attamiif attamii yaadannoo hojjedhu ittiin yaadatami. Dubbii dhugaati tana ofii galchi ilmoo umrii dheertuu qabdu seenaa dhalchi. Akeeka qabaadhu fuulduraf akeeki wanni hin duune seenaa qofa ta'uu beeki. Hamilee kee cimsi illaafin jabaadhu akka millatamtuuf mul'ata qabaadhu. Qucee kee ol fuudhi dheeradhuu tulladhu tarree warra seenaa irratti mul'adhu. Of keessa naanna'i miira kee too'adhu hojii keen dorgomi dorgommii moo'adhu. Haroo burqisi si dhangalaasi yaasi galma kee qopheessi galmatti ol baasi. Ofirratti hin laalin cinqiif cinqama kee bu'aa buusii darbi bahi dirqama kee. Jiraadhu hoggayyuu eessaa fi eessatti maqaa kee galmeessi dhaloota keessatti. Akka kalaqa kee addunyaan hiratu akka maqaan kan kee boollaa ol jiraatu. Erga nama taate ta'imee namoota siidaa hin buqqaane ijaari dhaloota. Akkaaf bakki kan kee akka akeekamu akka seenaan kan kee addunyaa beekamu akka seenaa guddaan jijjiirtu maqaa kee akka addunyaan kun siif bahu ragaa kee galmeessi hundumaa kaayyoof galma geettii argannoo haarawaan argadhu dhageettii. Galatooma Biiftuu Foundation Entertainment.